Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota chaanaala keenyaa tasfiira afaan Oromoo M Kajaamurraa. Itti yoo laalle wanni nu yaachisu hedduu jira jechuudha. Ilmaan horre kuni, ilmaanumti nuti qabnu hundi, ilmaan keenya walqixa abbaan irraa gammadaadhaami. Walqixa irraa gammadaame. Ilmoo gariin ta abbaan irraa rakkatuutu jira. Ilmoo gariin ta abbaan irraa yaadutu jira. Ija amantiitiin yoggaa laalle, manzaraa amantiitiin yoggaa laalle, mee dhiifamallee naa godhaa. Maraatallee nan godhinaa. Waa maraatallee mi fayya qabaa bee. Mee jiruu ogga laalle, jiruu teenya amantii wajji walitti madaalle, ilmaan keenya hedduu dhiiraa fi dubartiis jiruu fi jireenya isaa yoo hariiroo isaa fi amantii isaa jidduu jirtu, hariiroo isaa fi Rabbii isaa jidduu jirtu, hariiroo isaa fi obboleeyyan isaa jidduu jirtu, hariiroo isaa fi hiriyaa isaa jidduu jirtu, hariiroo tana hunda wayta laalle, hanqinni bakka tanatti mul'atu waanuma qalbii nama cabsurraayi wanni gariin jechuudha. Amma nuti dhugumaan Rabbiin keenya nurraa jaalataadha ijoollee teenya? Mee isinumaaf hin dhiisa. Heera hamaa abbaa mursiisanii jedhan. Heera hamaa abbuma mursiifta. Sihrii abbuma kaayee fuusisanii jedhan. Mee ija gatiitiin laalaa, bakka irra jirtan san irrallee xiqqoo as siqaa. Akkaataa lubbuun teessan isiniin jettu san irrallee xiqqoo as siqaa. Mee madaalli akka ilma namaa tokkotti yaada, akka ilma namaa tokkotti laalaadha. Mee dhugaan amma nuti Rabbiin nurraa jaalataadha? Nuti nama Islaama tiree kun waan shakkii qabuumi. Shakkii takkallee anillee shakkii isinirraa hin qabu. Isinillee waa uf shakkitan natti hin fakkaatu. Akka nama Muslimaa tokkotti nuti amma Rabbiin keenya nurraa gammadaadha? Akka amma har'a jirru kanatti yoo fuula Rabbii deemne Rabbi nurraa gammadaadha? Rabbi jalaa numa baana? Itti gaafatama jalaa ni baana? Mee hujii manaa isinii haa ta'u. Tokko tokkoo nama aqliin isa keessa jirtu, tokko tokkoo nama onneen isaa dhawattu, nama amma dura iimaanni keessatti hin du'in, nama amma dura odoo deemuu hin du'in, kan ammoo numa jiru, ka waa xiqqoo misqaala zarraa, hamma mixii takka, hamma firii goommanaa takka namni iimaanni qalbii isaa keessa jiru, mee atummaan tafakkura godhi mee. Akka waan nuti guyyuu namni akka kiyyaatii fi kana fakkaatu taa'ee namatti murteessu akkasiimi jiruu ni beeka abbaayyi. Amantillee yoo ta'e waluma yaadachiifna malee wal waqasuu, walitti murteessuu nuti boolisaami. Boolisaami lameen indeet guyyuu akkana jennu, maaliif akkana ta'e, maaliif godhame, maa ta'uu dhabe, akkamitti ta'e? Kuni hujii boolisaati. Nuti hujii boolisaan dalaynu beeku. Hujii abbaa murtillee mi, abbaa seerallee mi nuti. Abbaan seeraa bitaa mirga laalee murtuma qofa halaatu. Nuti diini irratti murteessullee hin dandeenyu beeku. Aangoo diini irratti murteessuu, aangoo tokko tokko namatti murteessuudha. Qaceelloo kaanii raabsinee, kaanii jallina raabsinee, kaanii dogoggora raabsinee, kaanii sirreessa raabsinee, kaan ol fuunee, kaan gabbuufnee, kaan eebbifnee, kaan abaarree dalagaa teenyallee mii beeki baabaa kiyya. Akkasii mii beeki. Mee waliin haa laallu mee. Haa wal dura qabannu, haa wal mari'annu. Garam deemaa jirra? Fa'eeyna tazahabuun? Fa'eeyna tazahabuun? Garam deemaa jirra? Fuulli garam nu deebi'ee jirra? Garam deemaa jirra? Mee laala, akka gaariitti laalaa mee. Mee garam deemaa jirra mee laalaa mee. Garam deemaa jirra? Namni amma na laalaa jirtan yoo jiraates, namni immoo inshaallah raftanii itti kaatanillee, akka hawaasni keenya gizee garii ju'u share godhaa juusan, miskiina wallah, amma sii galaa, share godhaa. Anamma waa sheeritti illee isin kadhadhu. Yaa miskiina wallah, mee haa wal mari'annu mee. Mee yaa ijoollee teenya. Yaa dargaggeessa, yaa shamarran, mee hoggu takka uf duuba deebi'aa. Ani kanuma isinii dhaama. Odoo amriin harka keessanii hin baane, odoo amriin harka keessan jirtuu, odoo uf qorachuu dandeessanuu, Yeroo carraan towbaadhaa jiru. Amma amriin harka keessan jirtii beeki. Nama hedduu odoo social media kanarraa lallabuu awwaallee beeki. Akkasitti asirraa nutti lallabuu ka awwaalle hedduu beeki. Nama akkaataa bareedaa nutilleen irraa gammannee fi kammoo qalbiin teenyalleen irraa cabxulleen hedduu jiraa beeki. Mee odoo guyyaan sun si biran geenye, odoo guyyaan sun naa fi si biran geenye, odoo amriin amma harka keenya jirtuu, qul innamaa a'izukum biwaahidatin an taquumuu lillaahi mathnaa wa furaadaa thumma tatafakkaruu. Akkana yaa beeki Rabbiin Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam mee ummata kanaan jii aboo wahuma takkan isin gorsa, wahuma takka isinitti hima. Mee hogga kophaa jirtaniis, hogga wajji jirtaniis, mee tafakkura godhaa, mee gallaalaa, xiinxalaa, gareellee taha, kophallee tahaadha, mee xiinxalaa mee, mee waa gallaalaa, summa tatafakkaruu. Garam deemaa jirra? Maaliif uumamne? Waan irraa dhoorgamne hangam takka dhoorgamaa jirra? Waan itti ajajamne hangam takka hojjetaa jirra? Ani yoo dhugaa Rabbii feetan akka nama waa'een hawaasa kanaa isa yaachiftuu tokkotti gizee garii numan yaadaa beeki. Hoggaan ijoollee teenya ta waan tokko ka shari'alleen hin feene, waan Rabbiin hin jaalanne, waan hawaasa tokko bira safuudha, hawaasni tokkolleen hin jaalanne, waan namni aqlii qabu tokko hin jaalanne hoggaa ijoolleen teenya hujii godhattee kana bobbaatu, Waan silaa dhoysan dirree baasan. Waan silaa namni qaanfatu qaanfiin dhabamte. Waan silaa namni dhoyfatu dhoyfachuun dhabamte. Inumaa ol baasanii sodaa takka malee magaalaa itti barbaadan. Share walii godhaa jedhanii inumaa akka wanni sun bal'attu barbaadan. Hoggaaniin argu namni hiree ija qabatee hin deemu. Ija hidhanneetiimi nutilleen ka deemnu beeki. Akka manguddootti ija hidhanneetiimi. Ija bananneetuma yaa'aa jirraa beeki. Samiin jirru dachirra jirra. Aakhiraan jirru duniyaa jirra. Qabriin jirru ummataa wajji jirra. Bobbaagalti ummataa maal fakkaatti? Adeemsi maal fakkaataa? Haalaa amalli maal fakkaataa? Jiruu fi jireenyi maal fakkaataa ree walumaan wal argaa deemnaa. Rakkoo wajjumaan keessa jirra. Hoggaan waan kana laalu akka nama tokkotti qalbiin na caphaa beeki. Intala dubraa takka ta akka isirraa hin fakkaanne taatu hoggaan arge qalbiin na capha. Mucaa dhiiraa tokko ka akka isarraa hin fakkaanne tahu hoggaan argu qalbiin na capha. Baay'inaan ammoo haala safuu dhabuu, haala amantillee laaffisuu, haala qotaa Rabbitti godhuu kana hoggaan argu joollee Islaamaati akkatti dubbadhuu na dhibaa beeki. Baay'inaan joolleen afaan hammaattu tun joollee Muslimaati. Aalama wajjumaa qabnaa beeki. Aalama wajjuma qabna. Magaalallee wajjuma qabnaa beeki. Social media kanas wajjuma qabnaa beeku. Hoggaa ija bitaa mirgaatiin laallu namni arraba hammaatu, ka afaan hammaatu, ka rahmata tokko waliin goone, ka wal arrabsu, ka wal ajjeesu, ka wal fannisu, ka wal abaaru, ka wal qaanyeessu tuutuma teenya tanan laalee arga duuba. Maal taatan ijoollee tiyya? Balaa maaltu isinif bu'e? Akkanaaf isin guddifne nuti. Akkanaaf dhallee isin guddifne, akkanaaf isin barsiifne. Akka akkana taataniifi. Akka deebitanii maqaa keenyawuu arrabsiiftaniif isinirra laffaane saniif isin guddifne. Maal taatan? Balaa maaltu nutti bu'e? Eessan tuqamne? Eessarraa tuqamne? Mee ija gatiitiin laalaa. Yoo. Namni tokko ol ka'ee waa isin yaadachiise, waan inni hedduu na rifachiisu. Ijoolleen xixiqqoon anillee wallee jaarsa jettaniituma na zigaaltan fakkaate. Rabbi isin haa kabaju abbaa. Baga na kabajjanii Rabbi isin haa kabaju duuba. Nama hundarra namni isinitti deddeebi'u ana duuba. Tokkichuma kanallee hin dhabinaa. Miskiina. Namni gizee hunda fiigee isin afaan deddeebi'u yeroo hedduu ana duuba. Nallee kabajjan Rabbi isin haa kabaju duuba. Ammoo ni beeytan haquma tokko ka isin beeytan haqa isin ijaan agartan tokko wanni kun dogoggora jechullee ka isin itti amantan. Namni tokko isin keessaa yoo waan san isin yaadachiise, yoo'awu isin irratti morome, yoo'awu darasaan xiqqaan tokko waan san isin irra morome yoo'aa isin yaadachiise, maaliif akkasitti itti duultan ammoo? Numan beektu atuu akka dogoggora ta'e wanni sun odoo si tahee maal jetta mee? Wanni amma namtichi sun jee isa laalinii haqa jee moo haqa hin jenne? Ni beeytaa beek. Gizee garii waan akkasiitiin arga. Itti duultanii darasicha tokko as fudhattanii amma manas si galcha, amma mukas si galcha, amma gaaras si galcha, amma qoy maal jechuu keessan sagalee waa moromtu takkallee nu akka hin jiraanne namni cic je'ee lax je'ee haanuma usuu jechuudha akkas barbaaddanii. Kuni kitaaba Rabbiitii miti aalama dimokiraasittuu hin jiru beek. Tuutti takka waan tokko tokko ni moroma, tokko immoo ni hojjetaa, tokko irratti moroma, tokko immoo ni balaaleeffata. Duniyaan akkasumaa beek. Sagalee tiyya malee sagaleen takka hin bayin jechuun akkam jechuun? Akkam jechuun? Yoomi as akkana dachii ofii yaamne nuti qoyi. Miskiina wallahi. Yaa ijoollee ta'een hanga fedhe namni guddatullee abbaa fi ilmummaan ni jira beek. Namni hanga fedhe guddatullee abbaa ofii biratti hin guddatu. Hanga fedhe mootomullee abbarratti hin mootomu. Hanga fedhe taajirullee abbarratti hin taajiru. Hanga fedhe ulfina fedhe yoo argate abbaa isaa bira hogga dhufee ijoolleedha, ilmoodha. Akkasin na laalaa, akkasin nuu laalaa. Yeroon haala keenya laalu hariiroon nuu fi Rabbi jidduu jirtu hizaabarra laafaa deemte duuba. Rabbi ufirraa eeguu dhabne, akka nama Rabbi isa arguu illee tahuu dhabne, akka waa hunda waan Rabbiin irraa nu dhoorke faallaa dalayne, akka waan qotaa Rabbitti goonee, akka waan inni hin godhinaa jee qotaa Kunoo goone waan feete fidi. Akka nama ju'uu taane hadaraa mee isinii fi Rabbii keessan jidduu tolfadhaa. Anallee mi nama na fakkaatullee mi sheekha tokkoo jechallee mi darasicha tokkoo jechallee mi mee matuma keetiif jecha hariiroo sii fi Rabbii kan kee jidduu jirtu haa tolfannu. Cufti keenyahu haa towbannu gama Rabbi. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yaa ayyuha alladhiina aamanuu tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuhaa. Yaa warra natti amantan jee bar mu'mintootuma kana baanaa beek. Gama Rabbii towbaa deebi'aa, towbaa qulqullii taate gama Rabbii deebi'aa, towbaa qulqullii gama kiyya towbadhaa, towbaa dhugaadhaa, towbaa adurree osoo hin taane, towbaa adurreen ammuma sujuuda fuula kana harkaan dhiiyxee riiydee riiydee sujuuda sujuuda irraan qaarsitee oduma sujuudduu yoo hantuuta garte utaalteetuma irra buuti. Towbaa adurree jedhaniini. Towbaa adurree osoo hin taane ta hoggaa badii argan afaan nama mimmi'aawu, gororri afaanii nama bu'u. Odoo ta akkasii hin taane towbaa nagayaa ta qulqullii gama Rabbii akka deebinu. Yaa obboleessa kiyya, tuutti amma si dhaggeeffattu tuun. Tokko tokkoon keessan naa dhaggeeffadhaa. Tokko tokkoon keessan, tokko tokkoon nama miidiyaa kanarratti hordoftoota baay'ee qabattanii deemtan. Hordofoota kana waa hunda itti dabarsaa kaan share godhaa jechaa kaan follow godhaa kaan maarroo godhaa mixirqoo godhaa ani maqaa sanillee hedduun beeku dhiifama sorry I'm sorry. Warri dilli si hordofu kun maal ati imaama maal ja'amta mee amma imaama kheyriiti moo imaama sharrii ja'amta? Ani afaan kiyyaan hin dubbadhu mee atumti ji'i mee. Mee heera hamaa abba mursiisani. Nama 3000 qaba, nama 100,000, nama 100,000 qaba, 500,000 qaba, miliyoona qaba abalu ka je'an kun. Hordoftoota miliyoona qaba, maarroo hangas qaba. Dhiifama maqaa isillee yoon dogoggore ree waa dalagaa tiyyaa mi ani. Nama hammana qaba ka je'an, nama 500,000 qaba ka je'an kun. Nama 500,000 ka ati itti imaamaa hordoftoota 500,000 hordoftoota miliyoona ja'an kun hordoftoota kanaaf ati imaama. Imaama maali ati mee? Imaama kheyriiti moo imaama sharriiti? Mee atumti ilaali mee. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala guyyaa qiyaamaa tuuta takka dubbatee tuuta jallatte yaxmiluuna awzaarahum alaa zuhuurihim gizee garii dilii ufii ba'atan wa min awzaari alladhiina yudilluunahum bighayri ilmin dilii ufillee ba'ataniit ta warra jallisanii san, warra beekkomsaan malee jallisan san, beekkomsaan malee tuuta jallisan san dilii tuuta sanillee ba'atan je'a qur'aannii beeki. Ati nama Rabbitti amanu, ati nama qur'aanatti amanu, ati nama nabi Muhammaditti amanu, waan an siin ju'u kana waa amiintu je'en jettu maraattu malee duuba. Ni beeyta qur'aana nin dogoggoree jetta malee qur'aanni sirrii miti hin jettu. Hanguma kanan anilleen abdii sirraa qabaa beeki. Shari'aan sirrii miti hin jettu anaa dogoggoree jetta malee duuba. Hanguma kanan anilleen qalbiin na Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Hordoftoota chaanaala keenyaa Tasfiira Afaan Oromoo M Kajaamurraa Subscribe fi share fi like nu godhu keessanirraa hedduu isinirraa gammanne nu hordofaa jennaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.